Godhe maaliif dallante? Waan hin beekiin natti mufatte. Riiba rafuu anoo cinqame, halkaniif guyyaan boqonnaan dhabee. Taa'insi eegaan abdiin kutuu, si maleen fedhu amma dhumattu. Kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijootu. Kootu, maaloo kootu, as kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijootu. Hamaan dubbannee nama beekutti nati sin beektaa. Otoo naan galiin, otoo ani hin beekin maaliif dallantaa? Ammas sin eegaa, hin ufta jedhee nala ilaalaa. Otoo hin deebi'iin achumaan haftee bitaa nagalee amma lan mala. Hamaan dubbannee nama beekutti nati sin beektaa. Otoo naan galiin, otoo ani hin beekin maaliif dallantaa? Ammas sin eegaa, hin ufta jedhee nala ilaalaa. Otoo hin deebi'iin achumaan haftee bitaa nagalee amma lan mala. Nagatteen deemiin narraa fagaatte, otoo ani hin beekin natti mufattee. Anfiran qabu ni beekta ture, eenyuttan obsa anoo si malee. Kootu, maaloo kootu, maaloo kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijooytu. Kootu, maaloo kootu, as kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijooytu. Ni maalan godhe maaliif dallante? Waan hin beekiin natti mufatte. Riiba rafuu anoo cinqame, halkaniif guyyaan boqonnaan dhabee. Taa'insi eegaan abdiin kutuu, si maleen fedhu amma dhumattu. Kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijootu. Kootu, maaloo kootu, as kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijootu. Otoo na beektu ati si dhabee jiru akkanaan taane. Anumaan beeku maan argine deemu kee malee. Jaalala dhiibuun bargaarii miti, maqaa fuuntolu. Deemte jedhee, nagante jedhee, ormatti odeessuu nannatti hin tolu. Otoo na beektu ati si dhabee jiru akkanaan taane. Anumaan beeku maan argine deemu kee malee. Jaalala dhiibuun bargaarii miti, maqaa fuuntolu. Deemte jedhee, wal lolle jedhee, ormatti odeessuu nannatti hin tolu. Nagatteen deemii narraa fagaatte, otoo ani hin beekin natti mufatte. Anfiran qabu ni beekta ture, eenyuttan obsa anoo si malee. Kootu, maaloo kootu, maaloo kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee jireenya dacheen naa mijootu. Kootu, maaloo kootu, as kootu, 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 anaaf jedhi kootu. Si malee. Siree jireenyaa duniyaan naan taatu.